Dhiifama naa godhaatu, maqaan Yuudii fi maqaan Arabaa biyya fudhachaa jira. Amantaan sun Oromummaadhaa ol akka hin taane ifatti lafa kaa'an. Oromoon amantaan, hundi keenya amantaa qabna. Wanti tokko nu godhu garuu Oromummaa keenya. Galatoomaa, ulfaadhaa. Warri waa nuun jettanis, warri waa nuuf jettanis, warri dabdanii haasoftanis, warri dabsitanii haasoftanis, galatoomaa, ulfaadhaa. An mirqaanaan itti qaba waan ta'eef, maal jennaanii, waan isin dhibu isa dubbatu caalaa inni harka dha'uuf nama dinqa. Maaliif jennaan, maaltu isinii gala beektu? Kaleessa yaada isaa jiraachuu dhabuu. Hadha bakka ga'ee jiru beekuu dhabuu. Boreessan dhaqaa beekuu dhabuun wama barbaadde haasofsiifti. An utuun inni isaan ta'e maal jettaa? Hin.